بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواتي وأحباتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، sagantaa guyyaa har'aa keessatti wanta irraa dubbachuu deemnu dhaamsaanaa fi obboleettiiwwan koo muslimaa shamarranii ilaallatu taha. Wanti har'a waliin ilaallu عشر نساء لا يدخلون الجنة, dubartoota kurnan jannata hin seenan jedhaman irraati. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم: واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء, irra hedduun dhalaa kan ibiddaa tahuu arge akkuma jedhan, sila dalagaan nuti dalaguun hagana kan ibiddaa nu taasisu kun maali laata? Akkuma mata duree irratti isiniif dubbadhe, sagantaan har'arraa dubbannu dubartoota kurnaan Rabbiin rahmata isaarraa isaan fageessee ergamaan Rabbii nuuf dhaaman irraati. Hojiin isaanii hagam tokko Rabbii isaanii dallansiisnaan rahmata irraa fageeffamanii, tarii dalagaa kana keessa nuti ni jirraa laata? Erga Rabbiin rahmata isaa jalaa nama ari'ee, eenyutu ofitti nama qabee dallansuu sana jala nama baraaruu danda'a? Namni tokkollee jechuudha. Jara Rabbiin abaare kana keessa ani nin jiraa laata? Haati kiyya, obboleettiin kiyya, hiriyaan kiyya keessa jirtii laata? Yoo keessa jiraatan, akkamiin abaarsa kana jalaa baasnee gara rahmata Rabbii deebisna? أحبتي في الله, dalagaa dubartoota kurnan Rabbiin rahmata isaa irraa isaan fageessee erga barree ammoo kan Rabbii fi guyyaa akhiraatti amanti ammoo akka irraa of eeggattu dhaamsa waliif dhaamna. Akkasumas obboleettiiwwan keenya kanneen dalagaalee kana keessatti argamanis akka hadiisa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم kana biraan gahuun akka tawbatanii gara Rabbii isaanii deebi'an taasisuun gorsinee dallansuu Rabbii jalaa wal habaafannu. Dubartii 10 kan Rabbiin abaare ergamaan isaadhaan nuuf himan kunniin, tokkoffaan isaaniidha alwaashimaa kan jedhamanidha. Alwaashimaa jechuun tumaa yookaan niqqisaatii kan jedhamudha. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواشمات والمستوشمات المغيرات خلق الله. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم dubartii Rabbiin abaaree rahmataa isaarraa ishii fageesse keessa الواشمات والمستوشمات jedhan. الواشمات والمستوشمات jechuun kan namaa tumtuu fi kan tumattu, jarreen kana waliin rahmata isaarraa fageesse jedhan. Isii namaaf kaastus yookaan washmii kana kan namaaf gootuu fi kan godhattullee badiin isaanii tokkuma. Jarri lamaan walumaan rahmata Rabbii irraa fageeffamanii jedhan yoo toobatanii gara isaa hin deebi'in. Yeroo ammaa fakkii jismii ofirratti kaafachuun aadaa faranjootaa ilaaluudhaan faashina nu biratti tahaa jira. Garuu namni fakkii kana kaafatuu fi kan namaaf kaastus rahmata Rabbii irraa akka fageeffaman haa hubannu. Lammaffaan النمص. النمص jechuun warra nyaara qoru yookaan nyaara qoratu jechuudha. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله النامص والمتنمص. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akki jedhanii, kan nyaara qortuu fi kan qorattu walumaan rahmata Rabbii irraa fageeffamanii jedhan. Nyaara qoruu jechuun akka nyaarri isaanii bareeduuf qallisanii kan qoratan, akkasumas kan isaaniif qoru sun walumaan rahmata Rabbii irraa fageeffamanii jedhan Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Yaa ukhtii, wanti nuti beekuu qabnu bareedina jechuun bareedina fuulaa osoo hin taane akhlaaqa bareeduudha, akkasumas hayaa qabaachuudha malee bareedina fuulaatii miti. Bareedinni fuulaa hedduu waan namarra hin turreef, irra hedduu shamarran mana bareedina dubartootaa keessa dalagan hojiin isaanii harka 100 keessaa hojii isaanii isa kanadha. Yaa ukhtaa, duniyaa gabaabduu kanaaf jennee maaliif haraama nyaannaa? Ati ishee maallaqa fudhattee qortuu fi kan qorattus walumaan akka rahmata Rabbii irraa fageeffamte hubadhu. Erga hojii ati hojjettu kun rahmata Rabbii irraa si fageessuu barte ammoo toobaadhaan gara Rabbii keetii deebi'i. Riskiin Rabbii bakka kana qofaatii miti. Ati isheen bareedinaaf jettee deemtee waan kana qorattus, yaa ukhtaa, Rabbii سبحانه وتعالى bareechee si uumee uumaa isaarraa maaliif ofii kennuuf balleessitaa? Duniyaa gabaabduu jettee akhiraa kee hin dhabin. Toobachuun gara Rabbii keetii deebi'i. Sadaffaan التفلج. التفلج jechuun kanneen kaarruu baafatanii fi kan namaaf kaarruu san baaftu jechuudha. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akka jedhan: لعن الله المتفلجات, kan ilkaan lamaan jidduu kaarruu baastuu fi baafattu, jara lamaanuu Rabbiin abaaree jira, rahmata isaarraa fageeffamanii jedhan. Bareedina Rabbiin nuuf kenne sanatu caala. Kan duniyaadhaa homaatu nu fayyadu. Toobachuun gara Rabbii keetii deebi'i. Atis yaa ukhtii kan maallaqaa jettee Rabbii kee ofitti dallansiistuu, toobadhuu gara Rabbii kee deebi'i. Afraffaan الواصلة. الواصلة jechuun kan rifeensa ofiitti rifeensa biraatti guduunfan yookaan rifeensa ofii fakkeessuun kanneen akka wiiggii jedhan itti dabaluun rifeensa ofii fakkeessanii kan adeemani. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواصلة والمستوصلة. Akkuma ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم jedhan, kan rifeensa guduunfituu fi kan guduunfattu, kana jechuun akka afaan biyya keenyaatti wiigii jedhanii kan hedduun shamarranii rifeensa mataatti dabaluun dhayatanii deemanii jechuudha. Akkasumas ishiin wiigii kana yookaan rifeensa biraa kana namaaf guduunfitus walumaan rahmata Rabbii irraa fageeffamanii jedhan. Shanaffaan almar'atu almaghduubu calayhaa min zawjihaa, dubartii abbaan warraa ishii itti haajome yookaan quunnamtiif ishii fedhe yeroo waamu sababa tokkoon malee kan diddu. Yeroo kana abbaan warraa ishii kun itti dallanu, maleeykaan ishii habaarti, Rabbiin samii torbanii olitti jirullee itti dallana. Dubartiin akkasiis dubartoota kurnan rahmata Rabbii irraa fageeffaman keessaati. Allahumma arhamna yaa Rabbi wa anta arhamur raahimiin. Ja'affaan المتشبحات من الرجال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهات من الرجال. Dubartii dhiiratti fakkaattu, dubartoota Rabbiin abaare keessaa isiin jahaffaan dubartii dhiiratti fakkaattu. Zamana amma keessa jirru kana keessatti irra hedduun dubartootaa kan agarru uffannaa dhiiraa uffachuun, fakkeenyaaf kan akka surra yookaan kofoo, rifeensa mataa isaanii akka dhiiraatti gabaabsachuun, haasawa akka dhiiraatti dubbachuun dhiiratti of fakkeessuu, adeemsa akka dhiiraatti adeemuun dhiiratti of fakkeessuu, waa hundumaan dhiiratti fakkaachuu, akkasumas immoo dhiirris dhalaatti fakkaachuun, rifeensa mataa isaa akka dubartiitti guddifachuun, gurra horachuun, kana kanaan kan dubartiitti fakkaatan hedduutu jiru. Kanneen akka fiilmii bashannansiisoo tahan dalaguuf ammoo irra hedduun dhiiraas dubartiitti fakkaataniitu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jarroottan kana lamman abaaranii jiran: dhiirris dubartiitti fakkaachuu, dubartiin dhiiratti fakkaachuu jechuudha. Dubartii akkasii egaan, dubartiin dhiiratti fakkaattu, dubartoota Rabbiin rahmata isaarraa fageesse keessaa ishii tokko jechuudha. Torbaffaan almutabarrijaa. Almutabarrijaa jechuun dubartii uffata qaqallaa haphii uffatanii kan qaamni ishii keessaa mul'atu uffattee adeemtu. Akkuma zamana ammaa keessa jirru kana irra hedduun fitnaa namatti tahaa jiru uffannaa shamarri uffatanii adeeman jechuudha. Uffannaa qaama waliin geenye kan qaamni isaanii hundi mul'atu uffachuun kan karaa gubbaa yaa'ani. Uffatanii adeemuu qofallee osoo hin taane, sababa kanaan shabaaba hedduu qalbii cabsuun gara zinaatti kan nama galaafataa jiran tahaa jira. Dubartii akkanaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo irraa dubbatan, أو قال فيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم: نساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Dubartiin uffatni qullaa jedhattuu jal'iftuu kan mataa ishee akka goopha gaalaa gootee deemtu, jarreen akkanaa kun jannata akka hin seenne nuuf dhaaman ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ahibatii fillaa, hedduu shamarran musliimaa biratti hijaaba jechuudhaan abaayaa haphii kan faaya qabu kan mudhii isaanii mul'isu, akkasumas irra gubbaan hijaaba uffatanii kofoo kaawwachuun hijaaba jedhanii kan adeeman hedduutu jiru. Hijaabni shari'aa Islaamaa keessatti ulaagaalee isaaf kaayame qaba. Wantoota armaan olitti dubbanne kanarraa addadha hijaaba jechuun. Shamarran keenya hedduun isaanii ulaagaalee hijaabaa kan eeganii uffatantu jiru, kan ulaagaalee isaa hin eegnetu jiru jechuudha. Egaan ahibbatii fillaa, dubartoonni uffata akkasii uffattanii adeemtan dubartoota rahmata Rabbii irraa fageeffaman keessaa akka taate hubadhu, toobadhu, gara Rabbii keetii deebi'i. Saddeettaffaan annaa'iha. Annaa'iha jechuun boochiftuu yookaan yeroo namni du'e maallaqa fudhattee kan iyyitee fuula of rurrukutuun, akkasumas laphee of dhahuun kan boossee nama boossistu. Naannoo biyya keenya keessatti wanti kun ni argama. Suuraa nama du'ee san baatanii kan geeraranii nama boosisan hedduutu jiru. Jarreen akkanaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo irraa dubbatan: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. Dubartiin naa'iha taate yookaan boochiftuu taate yoo toobachuu baatte osoo hin du'in dura guyyaa qiyaamaa ni kaatii, haala uffannaa yookaan wandaboo uffannaa giraasoo yookaan beenzila irraa ta'e Rabbiin itti uwwisee ishii kaasa. Akkasumas gogaa qaama ishii akka cittoo madeessanii uffannaa akkasiitti uffisanii kaatii jedhan. Rabbiin najaa nu haa baasu, ahibbatii fillah. Sagalaffaan المحلل والمحلل له. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المحلل والمحلل. Kana jechuun dubartiin tokko abbaa warraa isii yeroo tokko gadhiisa, ammas yeroo biraa si hiike jedhaan ni deeffata, ammas deebi'ee erga deebisatee takka waliin jiraate sadaffaa si hiike ittiin jedha. Sadaffaa deebifachuu hin danda'u, sadiin waan hiikamteef. Yoo ka biraatti heerumte san waliin wal hiikanii jaarsa duraatti deebiti akka shari'aatti, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti dubbate. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Yoo hiikkaa sadaffaa ishee hiike sana booda hanga dhiirsa yookaan abbaa warraa biraatti heerumtutti isaaf hin hayyamamtu jedha Rabbiin. Kanatti fayyadamuuf jedhanii dubartiin kunii fi abbaa warraa ishii kun erga sadaffaa hiikee deebisachuu barbaadee waliif galanii nam tokko barbaadanii irratti walii galu. Akkaataan isaan irratti walii galanis innis haadha warraa kiyya fuudhii waliin turee naaf hiikii jedha. Isheenis tole jettee namicha kana torbaniifis ta'u baatiifis ta'u tole jettee itti heerumti. Namichi torbaniifis baatiifis tahe fuudhu kun abbaan manaa lammataa kun waliin jiraate ishii hiika guyyaa beellama isaaniiti jechuudha. Yeroo kana jarri walitti deebi'uun wal fuudhu. Kun waliigaltee waan taheef sadanuu abaarsi Rabbii isaan irratti tahaa jedhan. Yookaan ammoo dubartii abbaa warraa isii sadiin hiikee abbaa warraa isii sanatti deebi'uuf jettee nama biraa deemtee ababbalatti na fuudhii na hiikii abbaa warraa kiyyatti hin deebi'aa jetti. Yeroo kana namichi isheen ababbalattis yeroo fuudhee waliin jiraatee hiika. Egasii jaarsa isiitti deebiti. Sagalaffaan dubartii rahmata Rabbii irraa fageeffamanii keessaa ishii tokko taatii jechuudha. 10ffaan Zaa'iraat al-Qubuur, dubartoota Rabbiin abaare keessaa isiin 10ffaan dubartii ziyaaraa qabrii heddummeessitu. Kana jechuun yeroo maraa'u qabriitti deddeebiti. Akka ulamaa'iin jedhanitti yeroo tokko tokko kan deemtu osoo hin taane kan yeroo maraa'u gara qabriitti deddeebi'uun achitti qabrii irra teessee boo'uun achitti deddeebii heddummeessitu. Hadiisa Abaa Hureeyraan odeesse keessatti Ergamaan Rabbii dubartii ziyaaraa qabrii heddummeessitu abaaranii jiranii jedha. Kanaaf 10ffaan dubartoota Rabbiin abaare keessaa kan gara qabrii deddeemuu heddummeessitu jedhan. Kabajamtoota obboleewwan koo kanneen viidiyoo kana haga dhumaatti caqastan, anaa fi isinillee Rabbiin warra dalagaa gaarii dalagee jannataa milkaa'u nu haa taasisu, shamarran jannataa Rabbi nu haa taasisu. Obboleettiiwwan keessaniif share gochuun kan dalagaa kana keessa jiru akka tawbatee gara Rabbii isaa deebi'u taasisuun miindaa akka itti argattaniin dhaamsa kooti.